Qaadhimaa namaa nama ilhaatuunis tokkoffummaa mataan siitu tuffiidhaan beeyte. Isarraa fakkaatu miti mitiyyoo ammaa san gubba waa meeqaan itti baasee misaaf disiimeetiin jira quba qabda. Hattaa ilaanga baar bishaan ichi as dhuftutti waa hundi naa turaa kafale maallaqa. Silaa fakkeenyaaf mitiyyoon tun jaalalsaa qabaattee silaa jaalalsaa qabaattee ichi biyyarraa kaatee naa achi dhufti isa. Maal jechuudha osoo inni kaa'u? Saakam ayyaa. Tateetii firaa dhokkuudhaaf. Taan firaan dhorka kaa'een isa. Akkamitti karaa guutuu hojjetaan osoo naa ayyaa maali jechaan as dhufan? Ammarraa ammarraa zaama jiru tanarraa. Zaama jiru tanarraa ammarraa keetiin bakka inni jirutti itti ragan. Duniyaa mageeffadhu. Siifiin warra keessaa dhiiroo. Inni jirutti inni irraa fura dhabdi. Yoo sila akkasitti onnatti bara mucaa san bagoonni. Onnattee akkamitti inni inni qaadhimaatii yaad mitiyyoo tan. Sanii booda harkan kaasin isa jechuun akka akkamitti funyaan isaa lafa rigee mitiyyoo fudhadha jechuun mitiyyoo ittiin lafee wal jaalachaa turree simmas. Xiqqeenya yeroo wal jaalachaa ture mitiyyoo mitiyyoon jaalatti yaa'icha biyyaa kaatee ka warri quban qabne hawaa takka namni irraa hin kafalin jechuun waan irraa kafalee ichi bishaan as barate. Sa saniifuu mitiyyoo sobdee fuute malee mitiyyoon guyyaa lamatti akkamitti si jaalatti. Ati Abdii Mustafaa jaarsa duniyaa teenyaa ableeyyoo nooraan ta'e siifin fudhadha ammoo lubbuu nama bakka tana keessa ba'uuf deema. Mee mucaan killeen kunii fi maammee naa dubbatanii maammee fi killeen warra mana kiyya fiduu ture mucayyoo. Mana kiyya kana dhuftee micoon nyaata hunda nuu gootee waa meeqa nuu gootee barcaa ajaa'ibaa ta'e nu tegeessuu turte. Ati fuudhi siin maltee naan jechuu turan har'a maaltu tanaan dhufe? Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Kabajamtoota hordoftoota keenya akkam jirtan nagaya fayyaadha. Kan kiristaanaa, kan waaqeffataa, kan muslimaa hunda keessan, kan biyya alaa, kan biyya keessaa isin jaaladha. Rabbiif jecha salaamanni kiyya isin bira iddoo jirtanitti bararee isin haa dhaqqabu. Salaamanni Rabbiitis isin bira haa jiraattu iddoo jirtan iddoo jirtan maratti. Egaa hordoftootaa fi kabajamtoota keenya maal qabattee dhufte jechuun keessan hin oolamu deebi'ee ammas waan ajaa'ibaa qabadheetiin deebi'e. Egaa hordoftootaa fi kabajamtoota waan akka malee nama dhibu magaalaa tana keessa waan adda addaan naannawaa jira. Ani hin beekne qiyaamaan taate tanuma ta biraatii miti. Osoo naa fi duniyaan harkaa wal qabnu osoon anis qaadhimaa obboleettii duniyaati jedhu qaadhimaan biraa an biyya irraa hin fidadhee jee bira taa'ee falmu jira. Mucaan mataa faayoo faashkoo tokko jaarsa duniyaa bira taa'ee Abdii Mustafaa. Abdii Mustafaa siin kabaja siin jaaladha. Dhugattiin si jaaladha. Na beeyta. Waan amma dura waliin jennee walitti aarree waliin mufannellee dubbattee jirta as keessatti. Rabbiif jecha dhiifama. Dhiifama waliin jennee jira. Naaf ati walitti aarra natti hin fakkaattu. Obboleeyyan wajji dhaladherra siin jaaladha. Obboleessi ka Rabbii caalaa bar. Kanaafuu ati of kabaji. Yeroo hedduu sitti himeetiin saayidabaliin si godhadhaa obboleettii jaartii teetii naa fidii yookaan obboleettii tee naa fidii biyya tana siin je'ee ture. Siifin fidaa naan jettee waadallee naa seentee turte. Arraan tana mucaa kanaa wajjin teessee maaliif naa hamatta? Hi ganaadhaan manguddoollee sitti ergadhaa jeetiin ta'a. Hoggaa ati kana godhatte akkamittiin si dhiyaadha? Obboleessa kiyyaafin si eeggadha. Adaba godhadhu abdi. Boo ati killeetuu killeetuu bakka jedhan kana of kabaji na barbaadda mana kiyya kara beeyta. Miciyyoo sumaa fidee na bira qamaanisuu tureemi suma jalaa hin dammeeffadhe. Si jalaa dammeeffadheetuma gama kiyya deebise. Feetu maallaqaan fidi feetu fiduu dhabi anis Oromoodha atis Oromoodha micoonis Oromoodha kara rabbi qoodeefii fuudha miciyyoo. Jaalalti xiqqaa fi guddaa hin qabdu. Xiqqaa fi guddaa hin laallattu. Jaalalti. Qabeen qabaataa fi miskiina hin laallattu. Kanaaf isaanitti hirkattee waan feetan haasa'inii karaa beeytaa deemtee dhufuu ni dandeessa mana kiyya. Akkaan firraa sun dhorkina ni ilaalta. Ani umrii hin laallattu jaalalti. Ani yoo sirra guddaa ta'e ani sin dhallee bara. Ati nama guddaa. Ati akkasiiti kajattuuf. Saniifuu sitti hime killeetu mataa faashkoo gootee ijoolleen mataa akkanaa cirattee deemtu dhalaan yoo hin bulfattu. An obboleettii yoo ta'e yoo sitti hin kanu hin bulfattu haalaan nama namni keetii kun shabaabni hudduu keessa dhiitee ari'a. Kanaaf miciyoon na filattee dhiifama obboleessa kiyya baay'ee baay'ee firraan hin dandeessu an sanaa si duraan jira. Egaa hordoftootaa fi kabajamtoota kiyya mee viidiyoo killeen jaarsa duniyaatti wajjin haasa'e killee maali hime killee sitti hin cabsinan osoo killeettu dhageeffadhaa mee viidiyoo isaa wajjin haasa'uun jaarsa duniyaa hedduun jaaladha wajjin naa mate mucaa kanaa wajjin dhageeffadhaa kun olaanaa viidiyoo qaadhimaa namaa nama jala haasa'uunis jira. Tunis tokkoffuma mataan siitu tuffiidhaan beekte. Eekoo siin tuffadhe. Sanumaafuu miti. Abdi immoo ati siin kabaja. Miti yoo turre wal jaalachaa turre abdisa. Samtuu wal jaalachaa turre saayidoon na ta'uu feeteet moo akkanumatti Bar miti yoo. Gaafadhu abdi gaafadhu. Sirri jirta. Silaan jaalalsii qabaachuu baadhee yoo inni fuudhe haati irraa fuudhu. Silaan jaalalsii qabaachuu baadhe maaltu sila bitaa dalagaa jedhan baasee. San gubbaan ammaas dachaa sun maaloo akkamitti inni tuffiidhaan moo tuffiidhaan inni jeeqee miti yoo xiqqoo isaan geenyu. Duuba kan godhu akkamtu malamee akkamtu furmaatne furmaanni akkamii. Miciyoo xiqqoo isan geenye. Furmaan moo? Anuma karra guddaa kana filatte gaa. Isarraa fakkaatu miti miti yoo ammaa sun gubbaa waa meeqaan itti baasee isaa jisiimeetiin jira quba qabda. Hatta ilaanga baar bishaan ichees dhuftetti waan turaa file maallaqa. Dhugumatti dachaas tuffii xiyyaas ni qaba. Tuffii ta'e hin qabu abdi. Tuffii xiyyi baay'ee qaba. Tuffii ta'e hin qabu. Jechi manni viidiyoo irratti jiru kun ni waan isa baasu miti. Waan isarraa fakkaatu. Jechuun isa jaalatti feetu dhiifti. Dachaas yoo ni gartee akka namaatti fuudhaa fayyadu barbaadde waan hin taane ol baatee. Sabti maal fuudhu? Waan hin taane ol baatee haasa'u miti. Sargee biruma fuudha ilaalaa boosan baruu silaa fakkeenyaaf miti jaalalsaa. Samaa dhoorkita baba fillee haa dubbatu abdii hayyuudha. Maal jechuun isin gahu? Amma sanii miti waan isarraa fakkaatu. Waan Inni tuffate malee bir waan biraati miti. fakkaatu naasee. Si tuffadhu hokka kara beeyta mana kiyya. Ayya maal jechuun isin miti yoo xiqqoo isin keenya fuudhee sun gubbaan inni sobee fuudhe ijoolleen ijoolleen. Sirraa fakkaatti yoo kabaja qabaatte ilmoo namaa deebisee karaa guutii akka nama karaa guutii qottu yoo kafuur barbaachisa. Sabti maal asii jirtu karaa guutii kottu. Ati taseetii bara. Saakam ayya. Tateetii fira dhokkuudhaaf. Kan firaan dhorkamaa isa. Tamam. Fira Akkamitti karaa guutii hojjetaa osoo raajaa maal jechaa osoo kan. Ammarraa ammarraa mizaamni jiru kan irraa. Zaamni irraa ammarraa kan bakka guutuu jira kan. Duniyaan mana isaa dheetee mana isaatti illee. Malee karaa guutuu kottu minaamin kun sossuba. Qolla fiidaa karaa inni qotu beekni itti beeka. Viidiyoo kana waraabee dhageeffadhu waan hin taane haasa'uun an dhageeffadhu. Siifii warra keessaa adeemu bakka jirtutti osoo takka lama hin jenne. Jiyyoo nama deebistee akka namaatti nama Yoo deebisuu baannaan bara bakka inni jiru dheedee isaa miti yoo miti yoo fuudhan. Adeero qofoo mataa sirraa baasan dhufe wallaahi billahi. Abdii keenya jaarsa duniyaa teenya leenca kiyya goota kiyya kofoo mataan nan baasin siin fadhaa. Atumaan na fuusuu ta'a. Micoo teessisan atumaan na fuusuu ta'a. Ammoo mucaa mataa faashkoo kana kana kun micoo yoo fuudhee hin bulfatu akkana dubbii si afaanii qaba. Isumaa micoo mana kiyya fidee ture obboleessa kiyya. Kanaaf dubbii isaan dhagahin naaf inni wal faamna naaf qilleetu wal faamna. Micoo osuma mana kiyya na bira qaqqamaasuutiin jalaa gara galfadhee dhuguma adabadhu killee killeen mata si cabsaana adeero nan beeytuuti. Dantaaf xiqqaatta dantaaf guddatta. Inni nama guddaa micoo isaan malee maarreedha. Siin mal ta'eetoo miciyoon. Maallaqa kee fuulaanii si dhawaa baran. Maallaqa kee si baaftee dhufte san fuula irratti si naqa. Jalaa fi micoo jalaa buda. Micoon harka jirti jalaa fi tamaam. Budichi. Maammee atis na dhagaye. Duraanuu ati fuudhi naan jechaan turre. Micoon sun siin maltee fuudhi naan jechaan turre. Har'a eessaa obboleessa kiyya jettee eessatti garagalte. Duraan kan nama kiyyan turre ati. Har'a maaltu argame? Obboleessa kiyya maa isarraa kaanfatte akkuma duraan jettu sun maan jiin. Kanaaf hordoftootaa fi kabajamtoota kiyya waa hedduu takkaa jira. Ni jirti kunoo micooni. Eega killeen akkana fadhee humnaaniin irraa fuudha jee mana kiyya kara beekaa mana bakka takka hin qabu ammas bakka hedduu hin qaba mana adeero. Sanaa dheengadda seenteeti. Magaalaa sanaati ammana bakka hedduu hin qabu. Fittin taphatin. Osoon an sin xuyne warri ati na gaafattu dhiitee fuula si balleessa. Warri silaa na barbaade yoo karaa deemte namni biraatuu sin dhiisu. Ana adeero. Dachaa si wajjin lolaan killee dhagaan loltu garteemi akkas hin ta'in. Killee killee dhagaan loltu hin ta'in dachaa si wajjin wal lolattee. Atuu killeedha siin caccabsa. Tamaam adabadhu. Maarree maarree jetteen haasa'in. Wamanni haasa'u dhageeffadhaa mee hordoftootaaf kabajamtoota kiyya. Bilbilas irratti dubbalee jiru bakka jiranii namni naanee jira. Anis dachaasanii nuti kun akkana akkanatti caccabsee jechuun miti yoo irraa fudhadhu dhugaan sima. Miti yoo gaarimaa jiraatanii waa meeqa itti baasee fiide jechuun biyyarraa kaasee silaa jaalalatti qabaachuu baatte aadii jalaa haa deemtu. San gubbaan ichi itti lafee fidee miti yoo xiqqeenya wal jaalachaa turre gisee inni dheengattumatti wal arganii dheengattumatti guyyuma guyyumaan lamaan hangaan dalagaa kuturetti gisee inni miti yoo ni fudhu ani isa hurreessee silaa fudhachuu dadhabee deema. Bakka inni yeroo ammaa lafa amma zaamee rutanirraa. Bakka inni Mee dhaga'ame. Ijoollummaa isaa dhaga'ame. Inni nuusanii addaaniin isa cabsa jedha. Mee namni qallateef caba. Adeeroo ofitti hin taphatin wallaahi. Shoddoota akka keetii kasirra bararu. Sanii si qajeelchaan harka kiyyaan si huntu koo naa achitti tumamta. Namni niin tuma hoggaa jiru isaan niin caccabsa hoggaa niin caccabsettu kana anis niin cabaa jiira. Akka nama baratee mayyaan. Hoggaa isaan hurreessettu kana anis niin hurraawaa. Namni na hurreessaa jira. Hogguu namaan waraana jiru namni ifiifis niin waraanamaa jechuu qabaa bara. Hogguu namaan tuma jiru ifiifis niin tumamaa jechuu qabaa bara. Akkasii yaadi akka nama barateetti adeero. Jasba. Maarree maarree jettee abdii hayyuudha. Abdii gusoo jaasa ukkatti lolaal. Haasawa guutu. Nama taa'u mul'atu. Haasawa haasawa guutu. Akka isaatti haasawe tatatatatatata jetteen haasawen. Tamaam naafete oluu banantiin faras magaalaadha jee. Tamaam dhageeffadha hordoftoota viidiyoo kana kunoo. Koo fudhadhu mee siin ilaala. Qaadhumaatii yeeyyee hidda baasee yoon si yoon adda adda sin caccabsine ni garta. Abdi waan feete naan jeeti. Osoo na waraantee siif hin fudhadhu. Waan feete naan jee obboleessa kiyya. Tuffii ta'e hin qabu waan siin kabaja hedduu na biratti ulfaataan. Dhugaa dubbachuuf. Jecha gaafa saniitis hin dubbatin. Takkasiiti ammoo miciyyoo an fuudhee killeen fuudhee lama wooma lama laal. Adeeroo adabachuu baattee ati killee siifii maammeen na dhibu jira. Abdi na dhibutti hin jiru siifii maammee firraa inni sin dhorka immoo. Maammee faan kan micoo tana duraanuu fuudhi micoon tun sii malte diraama wajjin daleeyda maarree ja'a arra obboleessa kiyya jettee isan na jalaa garagalte duraan obboleessa kiyya naan jettee. Hordoftootaa fi kabajamtoota mee viidiyoo waliin daawwannee walitti deebina kunoo. Saasan jiraayii inni nama guddachuuf jaara. Silaatee wayii bituufi dandeessaa? Koon rigii fuudhi gaa an si rigee fi ati si rigamtee. Abdi ati adabadhu siin kabaja. Sitti hin deebi'u abdi ati. Na waraantuu siif furdhaa sii jee. Akka lolu dhagaya. Mee siin namaa kottu nadda walii koo. Abdi bar mana hedduun qaba siif hin galine malee. Mitiyyoo isii walitti hin fakkaattan mitiyyoo fiti dachaas. Baasuu baate taana siin baasisa. Kunis si baasee an dhiira miti. Qofa mataa irraan bira baasee si barsiisa. Dhageesse? Mitiyyoo abbaan fedhe haa fuudhuu dhalaa dhalaa ta'e maal baangaalee jinnii fuudha. Zaati sanaa suutu hin jirtu. Tajaalatte baangaalee mee jirutti heerumtu. Zaati sanaa suutu hin jirtu. Ajaa'iba sitti dachaas. Isin jaalatte taanaan jirutti heerumtu baangaalee bira kutte. Dhalaa ta'e tanaa. Egaa hordoftootaa fi kabajamtoota keenya waan akkanaati. An tana hamtuuf hin jenne dhugaadha. Namni biraa fuudhurraa anummaan fuudhu wayyaa waan Oromoon namni sii jechuuf hin jee. Dhugaadha dhalaa teenya baangaaliis nama fuuti. Nama hedduu akkanumatti onneetti yoo nan fuudhe soomaan qabu. Garuu mucaan fadhiidoon kun killeetu atuu killeedhaami killeen killee dhagaan loltu hin ta'in dachaasii hojii wal lolatte. Abdii keenya siin kabajaa ati saayii dabaliin si godhadhaa siin jee maaliif akkanatti mucaa kanaa hojii teessee na arrabsita. An siin tuqu siin fadhaa siin kabajaa. Siif duniyaas isiniin jaaladha. Na beeyta. Ati Abdii Mustafaa jaarsa duniyaa teenyaa ableeyyuu nooraan ta'e siif fudhadha. Ammoo lubbuu nama bakka tana keessa ba'uuf deemu. Mee mucaan killeen kunii fi maammee naa dubbatanii. Maammee fi killeen warra mana kiyya fiduu ture mucayyoo. Mana kiyya kana dhuftee micoo nyaata hunda nuu gootee waa meeqa nuu gootee barcaa ajaa'ibaa ta'e nu tegeessuu turte. Ati fuudhi siin maltee naan jechuu turan. Har'a maaltu tanaan dhufe? Hordoftootaa fi kabajamtoota keenya dubbii isinitti hin dheeradhu ammas viidiyoo biraa waraabeetiin isinii dhufaa dubbiin jabaattee xixiqqee viidiyoo ajaa'ibaa ta'an eeggadha. Akkasii hordoftoota warri chaayinaala kana haaree taatan laayikii heddummeessaa isinuu ni beektan. Baay baay isiniin jaaladha.